أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر، سورة فجر، آيات جهرة إلى هنقرمات ديميج، آيات قرى جهرة ترى بكا خليت رامني أسرع قرانايج. ilmi namaa yoo Rabbiin isa qananiisee isatti tole boonee Rabbiin kiyya na kabaje na guddisee jaa boona Rabbiin shakkarfachuu quban qabu. Ammoo yoo isa gartee qixaaxee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala miskiinummaa fi waan adda addaatti fide Rabbiin na xiqqeessee jaaji. Haala lamaanittuu duraan bahan jechuudha. Namni mu'minaa yoo waa harkate Rabbi shakkarfate. Yoo hamtuun isa mudattee Rabbi irra sabbaraa jechuudha. Kalla dubbiin akka inni jaan kana akka isaan jaan kanaa miti. Waa jaalatee qabeenya kana isaanitti hin kennine, waa jibbee miskiinallee hin miskiineessine. Duniyaa tana nama jaalatuu fi nama hin jaalannetti isittuma kanna. Kalla lakkii dubbiin akka isaan ja'anii miti jee duba. Bal laa tukrimuuna al-yatiim, dhugaa duba gartee yatiima quban qabdan je. Dhugaa yatiima quba hin qabdan je. Tukrimuuna jechuun ikraama godhuun yatiimatti tola hin ooltan jechuma ta'e jechuudha. Dhugaa laa tukrimuuna tolatti hin ooltan al-yatiim yatiimatti tola ittiin ooltanii je. Waa kannitanii fi yatiima quban qabdan jechuma dubbiin. Aya. Walaa taxaadduuna alaa طacaami ilmiskiin, ammallee naman kaaftan. Walaa taxaadduuna naman kaaftan alaa طacaami ilmiskiin, miskiina nyaachisuu irratti naman kakaaftanii jee duba. Akkuma aayata amma dura dabareet keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qomate jechuudha. Warra akka Abaa Jahal kana fa'a suuratu Diin keessatti, suuratul Maacuun keessatti walaa taxaadduuna alaa طacaami ilmiskiin. Laa laa miskiina nyaachisuu irratti walaa taxaadduuna hin kakaaftan alaa طacaamii nyaachisuu irratti almiskiin miskiina nyaachisuu irratti hin kakaaftanii. Hin kakaaftanii miskiina nyaachisuu irratti hin kakaaftanii jechuudha. Tolan oolte jechuudha. Yatiima hin gargaartan, quban qabdan, miskiina nyaachisuu irratti hin kaaftanii je. Wata'kuluuna ni nyaattan je. Wata'kuluuna ni nyaattanii je. Atturaasa duba gartee wata'kuluun isinii kun ni nyaattanii je. Atturaasa horii namaa miraasa keessatti miraasa baana. Miraasa horii miraasa dhaalmaya nama biraa jechuudha. Aklan nyaatiinsa lamma jabaadha nyaattanii je. Horii dhaalmayaa dhaaltu jechuudha. Namni du'ee horii nama du'ee irraa dhaalaniin turaas jedhan. Sanni nyaattan haqa gartee silaa nama biraa tiif ta'uu qabu aklan nyaatiinsa lamma jabaadha nyaattan. Nyaatiinsa jabaadha nyaattan. Teeysanii malee haqa namaatii fi haqa nama biraa quban qabdan jechuudha. Haqa nama biraa quban qabdan. Teeysanumaa isin tollaan akkasii jedhuba. Halaalii fi haraam irraan eeggattuu jechuudha. Qooda namaatii fi qooda namaatti hin taane irraan eeggattanii jechuu jiraan. Qomachuu jira Rabbiin warra mushrikaati. Watuhibbuuna ni jaalattan. Watuhibbuuna ni jaalattan almaala horii. Hubban jaalala jammaa jabduudha jaalattan, jaalala jabduudha jaalattanii qabeenya kana addunyaa tana ni jaalattan. Bar jaalalaa waa jaalalaaf jaalala jabduudha jaalattanii duba gartee jaalala jabduudha horii jaalattan jechuudha. Ta daangaa tarkaanfatte uroo halkanii guyyaa bakka maallaqaa jira jiru ilma namaa irraa dhabda, irraa dhabda. Halkan kana keeti dalagaa dhaqa, salaata immoo halkan kee salaata kheyrii hin dalagu. Jaalala addunyaa kanaaf jecha waan ilmi namaa irra wal fixaa jiru qabeenyu kana laaceelloo laaceelloo tana beeki. Duba gartee ni jaalattan horii kana jaalala jabdu jaalattan je jaalala daangaa tarkaanfatteen jammaa janiini. Kallaa dhugumatti dhugumatti jechuu idaa dukkatil ardu dakkan dakka hoggaanii fi dachiin tun dhukkooyte wali gara galfamtee idaa dukkatil ardu wayte dachiin sossootee dhukkee taatu jechuudha. Dakkan caccabte jechuudha. Dakkan dakka caccabu wayta caccabte dachiin tun dachiin sossootee caccabte dachiin. Kallaa dhugumatti idaa dukkatil ardu wayta dachiin caccabte dakkan caccabu dakkan dakkan caccabu jechuma. Ka caccabte wayta dachiin caccabu caccabte hurroyte jechuudha. فيجعلها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يا ربي. وحملت الأرض والجبال gaara في دجي تن ألفودي ولي قلكس وقوسا ركي تاتي دجي دري تاتي أفتي كنبانا يجو نقومتي يا المنما ويتدجين تن تجبتي ججبون كن هراو تنبانا دكا دكا ججبو ويتججبته guyyaa qiyaamaati jechuudha. Wajaa'a rabbuka wajaa'a dhufe rabbuka rabbiin kee dhufe. Maaliif dhufa? Lifasli alqadaa'i bayna khalqihi uumaa isaatan jiddutti murteeysee addaan baasuudhaaf. Wayta rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa dhufe walmalaku malaayikaalleen dhufti saffan saffaa saffi saffiidhaan dhufti jedhuba. Saffi saffiidhaan dhufti. Duba malaayikaan saffii galtee dhufti jechuun guyyaa qiyaamaa guyyaan guyyaa jabaadha. Guyyaa namuu fuuldura Rahmaan dhaabbatee gaafatamuu taa'u san gaafa sani. Malaayikaan saffi saffiidhaan dhufti. Wajii'a yawma idin wajii'a duba gartee ni fidan yawma idin guyyaa san fiduu godhama jechuudha ni fidanii guyyaa san bijahannama ibidda jahannam fidan je ibidda jahannam kana fidanii je yawma idin guyyaa rabbiin dhufee gabrootan addaan baasuu deemu ka malaayikaan saffii gootee dhaabbattu san guyyaa san duba gartee ni fidan jahannam jahannama fidan yawma idin guyyaa san duba yatadhakkaru al-insaan ilmi namaa ni gorfama ilmi namaa ni gorfama je arrab mataa buusee qaaliigaa waa hundaniin godha jee deema mataa buusee laa mataa buusee yawma idin guyyaa san guyyaa ibidda jahannam dhufu san duba gartee ilmi namaa ni gorfama je guyyaa Rahmaan dhaabbatee ibiddi dhufu san. Nabiin salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi waan jee hadiis Abdallah ibn Mas'uud odeysu imaam Muslim gabaase yu'taa bijahannama yawma idin lahaa 70,000 zimaamin fiduu godhama guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam isaa luugamaa gartee 70,000 qabu luugama takkaa'u shanshalata 70,000 qabu مع كل زمام 70,000 ملك. شنشرة تكو تكا لوغمة تكو وجين خملايكان كم ترباتم وجيرتي. لوغمنيس كم ترباتم أمو شنشرة تكو وجين ملايكا كم ترباتم جراجي. يجرونها harkisaa akkasi fidanii jedhu ibidda jahannam kana fidanii dhaaban. Akkasi dhaaban. Akkasi fuula rahmaan dhaabbatanii ka rabbi kafre achi seenee ka jannata gartee warri gartee qaalii rabbii godhe jannata seena jechuudha warri jannata rabbi nu haa godhu. Guyyaa kana duba yooma idin guyyaa kana yatadhakkaru insaan ilmi namaa ni gorfama jechuun maal jechuudha? Waan dabarse hunda beekee dogongora dabarse hunda beekeeti yaadatee arra gorfamu barbaadaa ilmi namaa kun. Wa'annaa lahu dhikraa mee akkamitti gorsi isa fayyade jarraan tana. Akkamitti gorsi isarra fayyadaa je. Mi fayyadaare? Hin fayyadu. Aakhiraan ganda oomishaati malee ganda facaafachuutii miti. Addunyaan ganda facaafatanii gandatti oomishatanii miti. Aakhiraan ammoo gandatti gartee oomishatan malee ganda itti facaafatanii miti. Fa'annaa lahu dhikra akkamitti duba gartee gorfamuun isaa tahaa je. Duba gartee gaafuma gartee ibidda bira dhufe gaafas ibidda maqa jechuudha. Nabii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi waan jee nama gowwa jechuun nama donqooro jechuun العاجز من اتبع هواه وتمنى على الله الأماني. نما دونكور دوفا قوة جتشون نما قرته فإنا لبو إساه يوني في خناس الربس يتين نما الربس خنا همت يتونس نما همت خنا زلم يتونس نما ميد حرام دلق يتونس نما دلق فإنما لبو ساجل ديمه ammoo akkasumaa wajjiinu an jannataan seenaa warra jannataati ka ifiin je'u je rabbirra ka cubbuu kaayu je badii bahara badii keessa dhaabbate ammoo alkayyis nama faxina takkaa qarute jechuun nama caaqila jechuun mani gartee nama lubbuu isaa tana gamaaggame lubbuu isaa tana laalee du'a wacamila limaa bacda almawti eega du'e waan isa fayyadu nama dalage ربي قرتي فتنا خنرا ربي سبحانه وتعالى رب نها قدو دبا المنما دبا قرتي خنا يجو أكنت فول رحمن ترى دابتا وجاء ربك ربين كي ندفا ربين كي ندفا والملك ملائكانس صفا صفا صف صف دان وجيء يومئذ وياسا في دو قرمة بجهنم بد جهنمين إن شاء الله تقوم ترباتا ميوجه إن شاء الله تقوم ملائكان قوم ترباتا خجير ويج الرئيسا في ده وياسا دو يتذكر الإنسان المنا ما وأن درد بريادته غرفما وأن له الذكرى أكملت غرسي إسا فيداج وياها إن فيدوا أبدا إن فيدوا أبدا. يقول يا ليتني قدمت لحياتي الله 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 يقول يا ليتني قدمت لحياتي وان جودوا يا شيناتو ويا قابيت هوجا يقول نجا يا ليتني يا شيناتو وجا جدوا يندم يا شيناتو يا ليتني قدمت لحياتي أبو صون دبر فدي جروتي يتناف دون غاري دبر فدي ججبو ودون جروتي يتناف غاري دبر فدي ججد ويا ليتني قدمت ودون دبر فدي أي في هذه الدنيا دنيا تنخيستي دلقا لي غاري راجة غاري را ودون دبر فدي ججبر سبحان الله شينا ويان ويا جبا يوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. guyyaa zaalimni quba if nyaatu je odoon karaa nabii keenyaa karaa godhadhe jee guyyaa quba if nyaatu je asittoo maal ja yaquulu yaa laytanii ni jaa yaa sheenaato wayyaa gaabbiitoo je qaddamtu odoon jiruu addunyaatti dabarfadhe jee dalagaa gaggaarii lihayaatii jiruu tiyya tana ta akhiraa tanaaf jedha. Jiru jechuun jirum akhiraati. Jiru jechuun jiru akhiraati obboleeyyan. Rabbiin gandasa rabbi nu haa bareechu. Odoon jiruu tanaa dabarfadhe jedha. Fayawma idin guyyaa san fayawma idin guyyaa qiyaamaa san laa yucadhibu hin qixaaxu jebo. Laa yucadhibu hin qixaaxu cadaabahu qixaaxa akka isaa nam tokkollee naman qixaaxu je akka qixaaxa rabbi jechu. Cadaabahu akka qixaaxa rabbi nam tokkolleen naman qixaaxu je. Abadan nam tokkolleen qixaaxa akka rabbii nama qixaaxu hin danda'u je. Nam tokkolleen. Walaa yuuthiqu hin hidhu ammallee wathaaqahu ahad hidhaa akka rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nam tokkolleen naman hidhu je. Shanshalataan mormatti hidha. Egaa akka addaati hidha. Duba hidha akka rabbii san subhaanahu wa ta'aalaa nama walaa yuuthiqu nama hin hidhu wathaaqahu hidha akka rabbii ahadun nam tokkolleen naman hidhu je. Yaa ayyatuha nafsu yaa lubbuu tanaane yaa lubbuu yaa ayyatuha nafsu yaa lubbuu almuxma'inna sabattuu taate zikrii rabbiitiin yaa lubbuu sabattuu taate zikrii rabbiitiin iimaanaan waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii qopheeyse jannata keeysatti abdiidhaan yaa lubbuu sabattuu taate irjicii deebii irjicii deebii ilaa rabbiki gara rabbii keetii deebii akkanaatu isiin jaama raadiyatan jaalattuu haala taateen waan rabbiin sii kanne kanne mardiyatan jaalatamtuu haala taateen atilleen saniif gama rabbii keetii deebii raadiyatan jaalattuu haala taateen waan rabbiin siif kanne qananii jannataa fi sadarkaa gurguddoo tanarraa jechuudha. Mardiyatan jaalatamtu haala taateen rabbii waan ati daleyte sirraa jaalatee jechuudha. Deebii jamaan jechuudha. Allahumma ja'alnaa minhum rabbi warra kanarraa rabbi nu haa godhu duba. Deebii fadkhulii seeniitii idami fadkhulii seeniitii itti idami fi cibaadii gabroottan kiyya gaggaarii kana keessa. Fadkhulii seeniitii itti idami fi cibaadii gabroottan kiyya keessa seeniitii itti idami ee cibaadii saalihiin gabroottan kiyya gaggaarii seeniitii itti idami wadkhulii jannatii isaanii waliin jannata kiyya seeni wadkhulii seeni jannatii jannata kiyya seenii isaaniin je'ama jedhe. Duba obboleeyyan dubbiin dubbiin dubbii jabduudha duba dubbiin dubbii jabdu ruuxee waytarraa fuudhan irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya deebii gama rabbii keeti waan rabbiin sii kanne jaalattu haala taateen dalagaa teetirraa jaalatamtu haala taateenis seeni kunoo deebii gama rabbii keetii seeni gabrootan kanaa wajji seeni walitti idaami gabrootan kiyya kanaa wajjin wadkhulii seeni ammallee jannatii jannata kiyya seeniitu ja'amaani rabbiin warra kanarra rabbi nu haa godhu obboleeyyan rabbiin warra gartee jannataa kanarraa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandaha rabbi nu haa taasisu duuba rabbi nu haa taasisu duuba kana je wadkhulii jannatii jannata kiyya seeniitu jaamaanii jee duba.